Across communities in Borana and Jimma zones, access to essential health, hygiene, and sanitation services has long shaped the well-being, dignity, and opportunities of women, girls, and families. Barriers rooted in distance, stigma, limited infrastructure, and limited information once constrained people from fully exercising their right to health and safe living conditions. Through the REACH project implemented by the Engender Health-led Consortium, these challenges have been addressed through an integrated approach that connects sexual and reproductive health, menstrual health and hygiene, and sustainable water and sanitation services. By strengthening these health systems, empowering schools and communities, and building local capacity, the project has helped transform everyday realities. This documentary tells that story. ሁለተኛው ኮሚኒቲ ላይ የምንሰራው ከስኩል ሄልዙ በተጨማሪ በማህበረሰብ ዲያሎግ ወይም ኮንቨርሴሽን እና በቤት ለቤት በሚደረግ ስራ የሚሰራ ስራ አለ። በዛም ላይ በጣም ሰክሰስፉል ፕሮግራም ሆኗል። ብዙ ማህበረሰብን በግንዛቤም በውይይትም ያሉ አመለካከቶችን የተዛቡ አመለካከቶችን በማስተካከልም በተዋልዶ ጤና ላይ ግንዛቤ እንዲፈጠር አድርገናል። ያንን በማድረጉም ተጠቃሚዎች ወደ ጤና ድርጅት መጥተው የሚጠቀሙ ሰዎች ከጊዜ ወደ ጊዜ ባለፉት 3 ዓመታት ተኩል እንዲጨምሩ እገዛ አድርገናል። ኤጋ ዳበተ ሪቺ ወጅኒኒ ሰገንታውን ፈያ ደርገጎታ ሃዱሌው ዳይመኒ ቁልቁሊና ፊ ቀቀቢንሳን ወጅቹዳፊ hojiiwwan hojjetaman keessaa tokko hojii manaa sadarkaa gandaatti gadi bu'amee hojjetamuudha. Hojiiwwan kun hojjettoota eksteenshinii fayyaa mana deemuudhaan haadholee daa'immanii akkasumas dargaggoota irratti hojiiwwan hojjetamanudha. Hojiin kun egaa qindoominaan bu'a qabeessummaan isaas qaqqabinsi isaas maaliif haadholeen baay'een dargaggoonnis bakka dhaabbilee fayyaa deemuu kan hin dandeenye yookaan immoo sababa adda addaatiin bakka sana qaqqabamuu hin dandeenye ofii mana deemamee tajaajilawwan qindaawaa mana deemanii akka argatan taasifamu hojjettoonni eksteenshinii fayyaa hojii isaanii idileetii mana deemuun haa ta'uutii xiyyeeffannaadhaan dhaabbata riish kana wajjiniin hubannoo argatanii hojiiwwan baay'ee tajaajila yookaan immoo sagantaa fayyaa dargaggootaa tajaajila akka argatan dabalataanis immoo sagantaa fayyaa haadholeetiif daa'immanii irratti hojii hojjetamaa. Before the REACH project, services existed but utilization remained low. Sexual and reproductive health was surrounded by silence and stigma. Hojii keenya kana karaa lamaan hojjenna. Karaan tokkoffaan nuti hojjennu manatti hojjenna. Manatti hojjenna. Mana deemnu haawwani tajaajila kun barbaachisu yoo jiraatanii mana deemna. Yeroo deemnu sunitti karoormaati gosa cufayyuu qabannee deemna jechuudha. Kanaafiyyuu mana deemnee haadha suni mari'achiisnee karoormaati irratti barsiisnee hubachiisnee fedhii isii irratti hundoofnee karoormaati kenninaaf jechuudha. Kan irratti immoo eegisiin karoorii maatii kan harka qabnu kun adda barbaadde garbuufat fayyaatti erginaa jechuudha. Kaan immoo dabalataan inni lammaffaan community dialogue marii hawaasaa jechuudha. Marii hawaasaa ji'atti yeroo lama akkas qabna ni goona jechuudha. Marii hawaasaa irra goonee uummata mari'achiisnee bu'aa fayyaa maatii kanayyuu akka dansaa hubachiisna jechuudha. Karoor maatii qofa irratti osoo hin taane tajaajila da'umsaan dura haadhi tokko tajaajila da'umsaan dura maal akka ta'e faayidaa maalii akkasii qabu in hubachiisna jechuudha. Hubachiisnee irra baanee kadeemuu qabdi immoo yeroodhaan akkasiin buufata fayyaa geettu hin goona jechuudha. Godhu qofa doon ta'in iyyuu haadhi ulfa tokko ulfooftee agdeessutti yeroo 8 buufata fayyaa deddeebite akkasiin fayyaa si ilaallattu kanallee hubachiisna jechuudha. Yoo ergin immoo akkasumatti afaanin ergu doon ta'in referral linkageedhaan erginaa. Young people were not treated as passive recipients. They became the leaders of the conversation. Through life skills education, peer discussions, and mini-media interventions, adolescent and youth addressed issues long considered taboo. Menstruation health and hygiene, MHH, reproductive health,
gender, and other health services. Adolescent and youth out of school are also engaged in accessing age-appropriate SRH information and referral for services through their peers and referral mechanisms. We're discussing with their peers about having a confidential service, health workers' judgmental attitude, payment for services, and referral with the facilitator. The REACH project strengthened the public health system, introduced structured on-the-job training, which helps reduce service interruption and address staff turnover, and provided mentorship. Skills stayed in facilities, knowledge was shared. The REACH project has also strengthened SRH service provision at private clinics using private-public mix. Kanaafuu private public mix guideline kun eeguu jirra oole waan positive irraa arge dansaalleedha. Bu'aan projektiin kun buuse keessaa tokko guideline kana lafa qabsiise akka inni hojiirra ooluu fi amma sanaan booda dhaabbanni dhuunfaallee akkuma qeenaa xaabiyaa yookiin buufata fayyaa fi hospitaala mootummaallee sadarkaa godinaatti deeggarsaa fi deeggarsi dhaabbilee fayyaa mootummaa godhamu kan dhuunfaafillee bakka godhamuu fi review meeting illee gabaasota duriin gaafannallee akka gaafatamu itti dhiyeenyaan hordoffii fi deeggarsillee akka taasifamu godhamee fi jira jechuudha. Kallattii saniini piroojeektii risiidha bu'aa guddaa buusee dhiyaata. Akkuma siin jedhe tajaajila jalqaba eegaa piroojeektichi kana hojiirra oolcheen booda akkuma isiniin jedhe piroodaaktii yookiin tajaajila kana laachuudhaaf wantoota nu barbaachisan ka dhaabbata mootummaa irraa arganne akkuma jiru ta'e bu'aan dammoo hojiinni dhaabbata dhuunfaa kana keessatti fide leenjii kenne jalqaba ogeeyyiin leenjifame tajaajiloonni duras keessa hin jirre akka jiraatu taasise. Jalqaba kaakiin hin kennamu ture akka kennamu taasifame tajaajilli karoora maatii yeroo dheeraa hin jalqabne ture akka taasifamu taasise ji'a ji'aan waggaa waggaan dhaabbaticha kana waliin naannoo waggaa 3 oliiti kan waliin hojjechaa jirru. Ufuma saniin patient flowing keenya maamilaan hin dabalee tajaajilli nu kennanullee haaluma saniin likkii saniin dabalee jechuudha. Ufuma saniin dabalee dhufaa jira waan ta'eef waasa akkasii ilaala. Limited access to continuous professional development significantly constrained the capacity of healthcare providers and affected service continuity. Healthcare workers were once required to travel long distances for accredited training, resulting in service disruption and financial burden. In response, the REACH project supported the establishment of a continuous professional development center. The center brought accredited practical training closer to health professionals, improving access, participation, and service quality. To sustain sexual and reproductive health outcomes beyond the REACH project, strengthened local capacity, institutionalized referral systems, and embedded youth-friendly services within routine government structures. Partnerships with public and private providers, along with community accountability mechanisms, were reinforced to ensure continuity of quality SRH services. This documentary presents how these deliberate sustainability measures are securing long-term impact beyond the life of the project. የመንግስት ተቋማት ጋር እንዴት እናገናኘው በሚል ስናደርግ ከነበረው ስራ አንዱ ለምሳሌ የኛ ፕሮጀክት ኦፊሰሮች ይሰሩት የነበረው ስራ ከዚህ በኋላ ሙሉ በሙሉ መንግስት ሰራተኞች እንዲሰሩት የመንግስት ሰራተኞችን ግን ማገዝ እና ማለማመድ ከዛ በኋላ ሙሉ በሙሉ እና ስለኔ ቪዚት እናደርጋለን ማለት ነው። በትምህርት ሴክተርም ስንመጣ እንደዚሁ ፎካል ፐርሰኖች አሉ። የጀንደር ፎካል ፐርሰኖች የምንላቸው የወረዳ ትምህርት ቢሮ ሰዎች፣ የዞን ትምህርት ቢሮ ሰዎች አሉ። እነዚህ ሙሉ ኢንጌጅ እናደርጋለን። አሁንም በቀሪ ሰዓታት የምንሰራቸው እነዚህን ሰዎች የማብቃት የተሰራውን ስራ እንዴት ይቀጥል የሚል ነው። Menstrual health and hygiene has been strengthened as a priority for girls' dignity, health, and education. Safe spaces have been established, life skills education expanded, and access to affordable sanitary pads improved to address barriers that once disrupted learning. As a result, girls are managing menstruation with knowledge, confidence, and practical support, enabling consistent school attendance and full participation. ሚኒስትራል ሃይጂን ማኔጅመንት ስንመጣ ደግሞ በጣም ኢኖቬቲቭ በሆነ መልኩ ነው እሱ ዲዛይን ያደረግነው። ትምህርት ቤቶች ተማሪዎች
አንደኛ ስለ ሚኒስትሬሽን ስለ ወር አበባ ብዙዎቹ ኢንፎርሜሽንም የላቸውም። ስለዚህ ምን አደረግን በዚህ ፕሮጀክት በጅማ ቦረና አካባቢ ተለቅ ያሉ ከተሞች ላይ ሎካል ማኒፋክቸሪንግ የሚለው እንዲመረት የንጽህና መጠበቂያ እንዲመረት ከተመረተ በኋላ ደግሞ ከትምህርት ቤቶቹ ጋር ማገናኘት። ስለዚህ ወደ 3 የሚሆኑ ትልልቅ ማምረቻ ኤሪያዎች አሉ። ሁለተኛ ደግሞ ትምህርት ቤቶችን ወደ 173 የሚሆኑ ትምህርት ቤቶችን የሴፍ ስፔስ የሚባል ኢኩፕ አድርገንላቸዋል። ሾፕ መሸጫ ሾፕ አዘጋጅተንላቸዋል። ሪቮልቪንግ ፈንድ ሰጥተናቸዋል። በዛ መልኩ እንዲቀጥሉ እያደረግን ያለን። Ayyee akkuma beekamu marsaa laguu kun taa'ee waan nama dhufuu miti. Iddoo barnoota kutaa barnoota keessa dhufuu danda'a. Dirree taphaa irratti yookaan ammoo bakkumsaan hiriira irratti illee haa ta'u bakkumsaan dhaabatanii dhufuu danda'a. Garuu gaafa waan sun argani qaana'uu, ceeruu yookaan ammoo iyyuu barnoota addaan kutanii galuu deebi'anii maan barnootatti dhufuu dhabuu waan akkanaa mul'ataa ture. Kanaafiyyuu sun ammoo maal uumuu danda'a? Harcaatii waan uumuu waan danda'uuf maal ta'anii akka isaan waan kan yoo isaan dhufan. Kanaafiyyuu eegee wanti kun fayyadam harcaatiin hin jiru, mana barumsaa raafuun hin jiru, sodaan hin jiru. Wanni akkanaa kuyya dhufedhanii baqachuun hin jiru, manatti hafuun hin jiru. Ijoolleen seerumaan barumsa isaanii gammachuun barachuu jirti jechuudha. ይህ ፕሮጀክት መነሻ ያደረገው የሴቶች የንጽህና መጠበቂያ ታጥቦ ተመልሶ የሚጠቀመውን መስራት ላይ ነው እና እሱም ፕሮጀክት ደግሞ እኛ በተማርነው ስልጠና ወስደን እያመረተን እንገኛለን። ያመጣው ማሻሻል በመጀመሪያ እኛ የምናመርተው የሴቶች የንጽህና መጠበቂያ ታጥቦ ተመልሶ መጠቀም ስለሚቻል መልሳ መጠቀም ትችላለች። ተጠቅማ ብቻ ስለማትጥለው ለረጅም ጊዜያት ከ1 ዓመት እስከ 2 ዓመት መጠቀም ትችላለች። ያ ደግሞ አንዴ ከገዛች በኋላ ተደጋጋሚ የሆነ ወጪ አይኖርባትም። ገለተውማን ጀራን ኬሱመቱ ኡቱባሌኒ ቁልቁልና በርኖታ አሜሪካኔሰኑ wantoota gurguddoo afurtu jiru. Inni jalqabaa galteedha. Inni lammaffaa adeemsa, inni sadaffaan bu'aadha. Inni arfaffaan immoo keessumattuu dhimmoota gumii tiraansfoormeeshinii barnootaa warreen jedhamanidha. Egaa galtee infutu warri jennu sana keessaa tokko faasilitii manneen barnootaati. Faasilitii manneen barnootaa keessaa immoo tokko keessumattuu dhimmi mana qulqullina shamarranii bakka qulqullina shamarranii isa baay'ee ijoodha jechuudha. Akka madaalliin ispeeshinii manneen barnootaas gaafa gaggeeffamu manneen barnootaa bakka haara galfannaa kana qabu, bana qulqullinaa kana qabu hin qabne even istaandardiin irratti kufu garaagarummaa qaba jechuudha. So kanaaf baay'ee dhimma bu'uuraadhaaf dhimma murteessoodha jechuudha. Rakkoo kana sirriitti dhaabbanni riich kun gaaffii naannoo kana sirriitti ilaaleetu haala qabatamaan haalee godina kan keenyaa keessatti hojii bal'aadha kan isaan hojjetaa jiranu. Hojii kana hojjechuudhaan immoo keessumattuu bu'aawwan gurguddoo argachuu dandeenyeeti kan jiru. Kan duraan hin beekne waa'ee marsaa laguu irratti marsaa laguu gaafa namatti dhufu dhukkuboota garaagaraa nama qabuu danda'a. Haala itti fayyadama isaa sirriitti yoonee fakkeenyaaf moodesiiwwan garaagaraa yoo ofirra tursiifne fiixee gadameessaa keenya irratti dhiibbaa qaqqabsiisuu danda'a. Kana baruun kiyyaa dhukkuboota natti fidan sanarraa akkan of baraaruuf akkan of eeggadhuuf na fayyadee jira. Akkan namoota naannoo kootii illee barsiisu na fayyadee jira. Akkinni itti hir'ise yeroo duraatiif suuqii garaagaraa irraa gatii ol kaa'aadhaan bituun barattoonni harka qalleeyyiidhaaf rakkoo ture. Yeroo itti dhufu akka mana barumsaa isaan hin deemneef isaan daquu danda'a jechuudha. Amma immoo gatii salphaadhaan dhufee mana barumsaa irraa gatii rakasaan bitatanii akka itti fayyadamaniif isaan gargaaree jira. Sustainability requires solutions that function beyond the project timeline. Through local production of sanitary pads and the establishment of school-based saving mechanisms, the REACH project established a market-driven system for ongoing access and affordability. As a result, menstrual health management is now integrated into the routine structures of community and school life. የሜንስትራል ሃይጂን ማኔጅመንት ላይ እንደዚሁ አሁን እኛ እያሰብን ያለነው አምራች ብለን ያቋቋምናቸው ድርጅቶች አትራፊ እንዲሆኑ፣ አትራፊ ካልሆኑ አይቀጥልም። እነዚህ አትራፊ እንዲሆኑ ግን መንግስት ሊያግዛቸው ይገባል። ይሄ ምናልባት ጅማና ቦረና ነገ ከነገ በኋላ ሌሎች ክልሎች፣ ሌሎች ዞኖችም ተመሳሳይ ነገር ያስፈልጋቸዋል። Engender Health-led consortium through the REACH project has also enabled communities and schools in Borana and Jimma zones
to access clean water, improved sanitation, and hygiene services. This documentary highlights how coordinated action has led to healthier environments and stronger community ownership of sustainable wash systems. ዋሽ ማለት የውሃ አለ number of people ውሃ በውሃ የሚጠቀሙ ማህበረሰብ ክፍሎች አሉ እነሱን ሰርቭ ማድረግ አንዱ እሱ ነው ትምህርት ቤትም የሰራውንዲንግ ኮሚኒቲ ማለት ነው ትምህርት ቤቶችን በውሃ የመድረስ አንዱ ኒድ ነው ሌላው ትምህርት ቤት አካባቢ ላይ የሳኒቴሽን ኒዳቸውን መመለስ ሳኒቴሽን ኒድ ብለን ስናስብ ትምህርት ቤቶች እንግዲህ መጸዳጃ ቤታቸው የሃይጂን በተለይ ጋር የተያያዘ ችግር አለባቸው እነሱን ሰርቭ ማድረግ ነው አንዱ ኤሪያ ከዛም ባሻገር ኮሚኒቲው ላይ ደግሞ ሰራውንዲንግ ኮሚኒቲ ለምናስበው የሳኒቴሽን ኒዳቸውን ፕላስ የውሃ ትምህርት ቤቱን ሰርቭ ስናደርግ እንደውም የሰራውንዲንግ ኮሚኒቲን ሰርቬይ ማድረግ ኒድ አለ ስለዚህ እንደ ዴሊቨሪብል የምናያቸው እነኚህ ኤሪያዎች ነው The REACH project supports access to safe water supply both at school and in the surrounding communities. Yeroo bishaan bolloo fayyadamu sana jalqabaan baay'eedhuma namoonnis bishaan kana fayyadamuudhaan damsanii dhuguuf hin beekan daa'imnis waan fuullee irratti argattee waraabneef inni lafa keenya innaa jennu wal kaasteetii dhuddii sababaa kanaan dhukkuba garaa dhukkubsachuudhaan badaan namoota danuu du'anis ijoollee daa'iman danuutti du'aniiru. Anis immoo badaa bishaan kun dhufuu gammaduun kan koo gara caalu daa'ima waggaa 6 jechuudha bishaan kana numa bisuu hammatu gedhu diqqarratti bishaan kana kaasee jarkaan toon laaliin dhugaa fayyadamaa. Bishaan dhugaatii naannoo kana irraa xiqqoo hin fagaata bishaan dhugaatii dhabuudhaan maaliif yeroo dheebotan yeroo qulqullinaa wayitii barnootaa dhiisanii gara bishaan fiduu bishaan dhuguudhaaf naannoo garaagaraa keessa naanna'anii dhufanii wayitiin sana jalaa gubataa jiru. Qulqullina dhabuudhaan kan ka'e immoo barattoonni baay'een dhukkubuudhaan gabataa barnootaa irraa adda citaa turan jechuudha. Boroo namaa keessa danda'e barbaacha bishaan asii kaanii boroo namaa keessa barbaacha dhaqaarraa waan xuraawaa dhuguudhaan miidhamaa ture dhukkubannuu qabaa ture. Kanaaf barumsi keenyas nu jalaa qisaasaa ture. Dhufnee nu as geenyu sa'aatiin nu jalaa deemaa ture. Dhugaatiidhaaf itti fayyadamaarraa yennoo waan nutti bu'ee dhiqachuudhaaf amma barumsi keenyas nu jala darbaan jiru yeroo keenyas gubaan jiru barumsa keenya sirriitti barataa jirra. The REACH project supported schools to gain access to a reliable water supply and integrated school gardening initiatives to improve dietary diversity. The school gardens have generated income that helps cover security costs, pay utility bills, and support menstrual health and hygiene needs to maintain the wash infrastructure and purchase teaching aids. Students use gender-segregated and improved sanitation facilities. Hand-washing facilities are functional and serve students. Students actively participate through the school wash committee to generate income, to educate on proper use of toilets and their maintenance. ዋሽ ኤሪያውን በተመለከተ በተለይ የሳኒቴሽን ኒዱን ለማሟላት የሳኒቴሽን ማርኬቲንግ የሚባል አፕሮች ነው የምንጠቀመው የሳኒቴሽን ማርኬቲንግ የሚለው አፕሮች የዳይመንድ ሚል ሞዴል አለ እሱ ዳይመንድ ሞዴል የምንጠቀመው አንደኛ ኮሚኒቲው ላይ ዲማንድ መፍጠር ማህበረሰቡ የሳኒቴሽን ፋሲሊቲ ኢምፕሩቭ ለማድረግ እንዲሰራ እሱ ዲማንድ መፍጠር ነው የፋይናንሻል ኢንስቲትዩሽኖችን የማጠናከር ኤስኤምኢ የምንላቸው ይሄ በተለይ ኢንተርፕረነሮችን እና ሰፕላዮችን የሚያቀርቡ ማህበረሰብ ክፍሎችን እሱን የማጠናከር ስራዎች እንሰራለን The sanitation marketer engages with households to promote improved sanitation facilities. The marketer explains the different toilet prototypes available, provide estimated construction costs for each option, and links households to sources of raw materials and skilled local masons. In addition, households are informed about opportunities to access loans from Cinque Bank to support the construction of household sanitation facilities. Sustainable wash requires integration across sectors and stakeholders. The REACH project connected schools to water supplies, households to sanitation markets, and communities to government technical support. This multi-layered approach ensures that water flows, facilities remain functional, and hygiene practices endure beyond the project's timeline. Gorsi guddaan nu kenninu tokko uummati jabeeffachuu qaba. Qabeenyi isaa waan taateef inni kaan ammoo horeen
achirraa dhaabbatee sustainability isaatii fi cimuu qaba. Tikii isaa yoo hin jirre baduu danda'a. Kanaafuyyuu tikii isaa sirriitti cimuu qaba. Gamaanaallee gamgodinaallee ቴክኒካሊlee hordofamuu qaba። ስለዚህ አሁን እኛ እያደረግን ያለ ነው ምንድነው በተለይ ውሃውን የዋተር ሪዘርቭ አሶሲዬሽን የማቋቋም ዋተር ሪዘርቭ አሶሲዬሽን ይሄ ቢል ሲስተማቸውን እንዲያስተካክሉ የገንዘብ የሚያገኙበትን መንገድ ማኔጅመንቱን እንዲያስተካክሉና ከዛ ባሻገር ደግሞ ባገኙት ገንዘብ እኛ ከቆምንበት ሳይሆን ወደ ቀጣይ ኮሚኒቲ እንዲሄዱ የማድረግ. Today, the progress achieved through the REACH project is firmly embedded within communities and local systems. Sexual and reproductive health services are integrated into routine healthcare, girls are managing menstruation with dignity and confidence, and schools and communities are benefiting from improved water, sanitation, and hygiene services. Supported by trained professionals, strengthened institutions, and community ownership, these achievements are designed to last beyond the life of the project. The story of REACH is ultimately a story of partnership, resilience, and sustainable change, improving health, protecting dignity, and creating opportunities for generations to come.